Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa yookaan holmaa sharafaa karaa ethio black market.com yookaan gabaa gurachaa yookaan hawalaa isa jedhamuun egaa akkuma beekamu chaanala kanarraan guyyaa hundayyuu qabadhee dhufa guyyaa haraaree akkasuma qabadhee dhufee jira jechuudha. Akkuma beekamu karaa ethio black marketiin biyyoota 20 karaa bankiitiin immoo baankota akka jareen qabadhee dhufa jechuudha. Akkuma beekamu guyyaa kalee baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota 6 qabadhee dhufe guyyaa har'aa immoo baankii gajareen baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin biyyoota 5 qabadhee dhufee jira jechuudha. Salphumatti karaa ethio black marketiin biyyoota 20 karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin biyyoota 5 qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa nagaa waaqayyo sin dagannee nagaan waaqayyo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan noora manni kun mana keessanii chaanala kana subscribe share like gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatanii share like gochuun viidiyoo kana hanga dhumaatti caqasaa isiniin jedha. Viidiyoon kun gabaabaadha jechuudha. Kan baay'atee daqiiqaa 9 jechaadha. Isarraan kana fi daqiiqaa 8 daqiiqaa 7 jechuudha. Yeroo baay'ee namatti hin fudhatu jechaadha. Egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa karaa ethio black marketiin biyyoonni hundumtu dabalanii jiru jechuudha. Ethio black marketii guyyaa har'aa dabalee jira. Biyyoonni hundinuu dabalanii jiru jechuudha. Guyyaa har'aa karaa ethio black marketiin jechaadha. Egaa akkuma beekamu biyyoota 20 kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Oomarri haala, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Baareen dinaara, Kuweet dinaara, Joordaan dinaara, Paawundi sterlingii, Chaayinaa yowaanii, Koronaa, Turkii liiree salphumatti biyyoota 20 qabadhee dhufee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo egaa akkuma beekamu biyyoota 5 jechuudha. Biyyoota 5 guyyaa hunda'u kaleessa bichaan biyyoota 6 qabadhee dhufe Ibrii Kuweetii itti dabalee jechaadha. Karaa baankiitiin jechaadha. Akkuma jedhamu guyyaa har'aa biyyoota 5 qofaa jechuudha. Kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Paawundi sterlingii fi yuuroodha jechuudha. Biyyoota 5 jechaadha. Salphumatti jechaadha. Egaa akkuma beekamu amma guyyaa hundayyuu Ameerikaa doolaarii irraa hin ka'a. Guyyaa har'aarree akkasuma Ameerikaa doolaarii irraa hin ka'a jechaadha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa ethio black marketiin birii 100 fi birii 82 fi saantiba 65 jechuudha. Karaa ethio black marketiin Ameerikaa doolaarii tokko jechuudha. Karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin immoo birii 100 fi birii 57 fi saantiba 02 jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi doolaariin Ameerikaa guyyaa har'aa karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin ol ka'eetu jira jechuudha. Doolaarii bicha otoo hin taane hundumtu fakkeenya biyyoota 5 biyyoonni 5 guyyaa har'aa karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin dabalee jira jechuudha. Kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin karaa ethio black marketiin birii 100 fi birii 29 fi saantiba 00 salphumatti Kanaadaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa ethio black marketiin birii 100 fi birii 29 jechuudha. Kan itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaariin karaa ethio black marketiin birii 100 fi birii 28 fi saantiba 04 hoomarri haalli karaa ethio black marketii yookaan gabaa gurraachaan jechaadha. Birii 400 fi birii 75 fi saantiba 01 kan itti aanu Duubaa dirhaamiin karaa ethio black marketiin birii 49 fi saantiba 72 biriin Duubaay tokko jechuudha. Karaa ethio black marketiin jechaadha guyyaa har'aa. Akkasuma immoo Duubaa dirhaamiin tokko karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin birii 45 fi saantiba 51 dhugaa dubbachuuf karaa baankii hojii gamtaatiin irree ol ka'ee jira jechuudha. Guyyaa har'aa jechuudha. Kan itti aanu Saawudiidha. Saawud Arabiyaa riyaalli karaa ethio black marketiin birii 49 fi saantiba 05 jechuudha. Birii Saawudii birii Duubaayin qixxaachuu gahee jira jechuudha. Xiqquma hanqatee saantiba wayiitii jechuudha. Akkasuma immoo Saawud Arabiyaa riyaalli immoo karaa baankii akkuma jedhe baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin birii 44 fi saantiba 03. Kan itti aanu Baareen dinaarii karaa ethio black marketiin birii 400 fi birii 84 fi saantiba 43. Kuweet dinaarii karaa ethio black marketiin birii 500 fi birii 92 fi saantiba 60. Kan itti aanu Joordaan dinaarii karaa ethio black marketiin birii 200 birii 57 fi saantiba 60. Chaayinaa yowaanii karaa ethio black marketiin birii 26 fi saantiba 98. Kan itti aanu Paawundiidha. Paawundi sterlingiin karaa ethio black marketiin birii 200 birii 41 fi saantiba 72. Akkasuma immoo Paawundi sterlingii karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin jechaadha. Akkuma dura dubbadhee birii 200 fi birii 10 fi saantiba 01. Koronaan tokko karaa ethio black marketiin birii 19 fi saantiba 05.
Yuuroon tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin birrii 200 fi birrii 9 saantiba 53 akkasuma immoo yuuroon tokko karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin birrii 100 birrii 84 fi saantiba 34. Kan itti aanu Swiss Bankidha. Swiss Bankiin tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin birrii 200 fi birrii 26 fi saantiba 35. Turkii liireen karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin birrii 3 fi saantiba 93. Ijipshaan paawundiin tokko yookaan birriin Ijiptii tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin birrii 3 fi saantiba 65. Israa'el shekeliin tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin birrii 61 fi saantiba 75. Kan itti aanu Yemen rihaalli karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin 0 saantiba 76. Hindii ruubiin tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin birrii 1 fi saantiba 93. Kan itti aanu Paakistaan ruubiin tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin 0 saantiba 65 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Salphumatti karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin biyyoonni 20 kana fakkaatu. Akkasuma karaa baankii akkuma jedhe baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin biyyoonni 5 kana fakkaatu jechuudha. Egaa gabaabumatti karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin ta'e karaa baankiitiin illee kana sharafamaa oolan yookaan jijjiiramaa oolanii jiru jechuudha. Kan biraamu kana jechuu barbaadu. Fakkeenyaaf warroonni Joordaanii fi biyya Ruutii yookaan limneen jirtan jechaadha. Fakkeenyaaf birrii biyya Joordaanii diinaara jedhamaa jechuudha. Warroonni mana madaaf jirtan immoo diinaara biyya sanii osoo hin taane doolaarii fudhattu jechuudha. Beeruutii yookaan limneen irraa akkasuma birriin biyya Beeruutii paawundii jedhamaa jechuudha. Paawundiin biyya Beeruutii immoo baay'ee xiqqoodha jechuudha. Akka birrii Yemenii akka birrii Paakistaanii jechuudha. Salphumatti birrii Itoophiyaatu caalaa jechuudha. Birrii Beeruutii yookaan birrii limneenii jechaadha. Kanaafuu isinillee birrii biyya sanii osoo hin taane doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaariin immoo hedduutu jiru. Akkuma paawundiin hedduun jiraatan diinaan irree hedduun jiraatanii doolaariin irree hedduutu jiru yookaan baay'eetu jiru jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf Ameerikaa doolaarii kanarra doolaarii Awustiraaliyaa doolaarii jedheen jira jechuudha. Doolaarota sadii maqaa dha'een jira jechuudha. Maqaa isaanii hin dheenillee hedduutu jiru jechuudha. Salphumatti isin doolaarota keessaa Ameerikaa doolaariidhaan herreeggattoo kana saabbattu jechuudha. Salphumatti warroonni Joordaanii fi Beeruut yookaan Limneenii Ameerikaa doolaariidhaan herreeggattoo kan saabbattu jechuudha. Fakkeenyaaf karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin guyyaa irraa argitan Ameerikaa doolaarii tokko karaa Itiyoo bilaak maarkeettiin birrii 100 fi birrii 82 fi saantiba 65 jechuudha. Isumaan dura dubbadhee kanaan herreeggattoo yookaan saabbatu jechuudha. Warroonni Joordaanii fi Beeruut yookaan limneen jirtanii jechaadha. Immoo karaa baankiitiin immoo yoo ergatan akkuma dura dubbadhe baankota keessa immoo baankii hojii gamtaatiin Oromiyaatiin yoo ergatan jechaadha. Guyyaa irraa warroonni Joordaanii fi Beeruut yookaan limneen jirtan jechaadha. Ameerikaa doolaariin tokko karaa baankii hojii gamtaa Oromiyaatiin guyyaa irraa birrii 100 fi birrii 57 fi saantiba 02 jechuudha. Kanaan herreeggattu yookaan saabbattu malee salphumatti birrii biyya sanaa ta'u jechuudha. Akkuma dura dubbadhe warroonni Joordaan jirtanii diinaara biyya sanii miti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee diinaari doolaarii hin caala. Haa ta'uyyuu malee waliigaltee daldaltoota biyya keenyaa fi biyya sanaa waan ta'eef birrii biyya sanii osoo hin taane doolaarii irratti walii galanii jiru jechuudha. Kanaaf salphumatti Ameerikaa doolaarii ta'a jechuudha. Beeruut yookaan limneen immoo birriin biyya Beeruutii yookaan paawundii biyya Beeruut yookaan limneen maqaan birriin biyya Beeruutii paawundii jedhama. Paawundii sun immoo baay'ee xiqqoo. Salphumatti paawundiin biyya Beeruutii baay'ee xiqqoodha jechuudha. Salphumatti Ameerikaa doolaariidhaan herreeggattu yookaan saabbattu jechuudha. Warroonni Joordaanii fi Beeruut yookaan limneen jirtan jechaadha. Gabaabumatti viidiyoon kanarraa kana fakkaata. Viidiyoo birootiin walitti deebinutti nagaan naaf tura.